Nurraa, inni godhaa nurraa, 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 atummaan kanaa dawaa sanillee natti hin deebisini. Sirriitti irraa dhiqa. Nurraa, Sirriitti qamaa irraa baasi. Amante duuni miidhaan qamaa caaluu. Osoo haga sana Yalla hin bishaan deebisiyaa. Bishaanis sii deebisa. Deebisi bakka fuute. Yoo miila lakkaa dhaqee bishaan illee dhiqaa, armaan jirraa dhiqaa, wallah bishaan kanas ganna qaba kun. Natti neeyita moo lafatti neeyita? Natti neeyita moo lafatti? Lafatti na dhagaa, miila isaa dhaqee miree. Wayi. Deemi deebisi. Wayi wayi wadheer yoo. Yoo. Armaan si balleessu wallah. Ani akkuma laaltanii gartan sanii dawaa qaama isa belbelchuun itti naqee jira kaleessa. Anuma tana jalaa dhaabbadhu jeetiin dadhabee siiriis ittumaan godhaa waa takka siiruun inimaa siiriin qaama taatee wal baratanii jiranii siiriidhaanii waa takka illee irraan tartu siirinii ammaan tana karaa siirii dhiisetiniin amma dawaa tokko itti naqee dawaan qaama belbelchee qaama bel godhee amma hammaama seenee dhiqatutti jira. Uff. Hammaama seenee dhiqatutti jira. Mee kasirraa dawaan qaamni isaa gisee akkatti belbelee jee ni sirraaya naan jedhanii takkanaatiin isiniin jaa mee dawaan kun akka inni sirraa'uu fi akka inni daran ta'u mee walumaanuu laallaa dawaan kun yoo dhugaan inni haa sirraa'u taate dhugaan dawaadha. Gaa qaama na belbelche jeellee haalan iyye garuutu an dawaa keetii malee nillee rifanneef hin rifadhuuf gaa maaliif hin rifanneef dawaa isaati. Wanni dawaa keetii jiruunif maaliif dawaa nama hudduu beeraa jala deddeemuti. Beera tokko argaa hin dhiisu. Bira hin kutu. Gizee argirra. Fuudhu malee fuudhetuma dhiisetuma moggaa waan isin himu qabu gaa. Nama fuudha bakka deemu hundatti nama fuudha. Anaa ilmanii kan manatti nan argu. Anis gubadheetuma akkamatti waan hin arge isatti godha malee bar jaaladhee isaan isinitti hin fakkaatin beekaa waan inni itti godhu isinitti hin fakkaatin nan gubadhee. Silaa akkan akkatti gubadhu kanaan bara kanumaan isa gubuu silaayi. Mee amma dawaan kun gaa akka inni akkasitti nan belbele jiru sani mee qaama isaa kan waan laalaa osoo haa dhiqatee gabbahu hammaama keessaa dhiqatee bahu akka hoggosanii akka hoggosan belbelchuu jammaree nan dhoowwe innis akka inni hin dhiqanne bishaan manatti naqe bishaan na obaase nan belbele garaan na oowwe qaamni na belbele akka jaa haa if arguu jeetinin dhoowwee kun ammaan tana dhiqatuudhaaf hammaama seenee hammaama jira mee gizee inni gabbee mee akka inni sirraa'u fi kaan kalaas ganaa wama takka waan ati naan jetteen ala hin dalaguu ganaa gadi sin bahuu walaa fuudha fi jinnii dhiisi ganaa bakka dalaga irraa hora tokko hin deemuu dalagee gale manatti akkatti jee natti wawwaata mee walumaanuu laallan isin hin jaame yoo ka dhugaan sirraa taate sirraa'e sirraa'uu baannanis an ammas waan hin deebisitti waan deebisa hin dhiisu gaa akkamirraa laalta takkanaati yoo gizeedhaan rabbi isatti himee sirraa'e sirraa'e san ta'uu baannan haga inni keessaa utaalu takkatti hin dhiisanis. Maaliif hin dhiisne waan ilmaan irraa qabuuf hin dhiisne. Har'a ilmaan irraa qabaatu baadde sila amma akka kiraamsan taate maqaa isan kaasanis akkuma kiraamsan ittiin ishiillee xiqqashoo gaggabdee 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 huy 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 jetteetuma anis gaa'ee ka inni siiqin as ka inni kaana siiqe maal asii goota ka inni irraa deemu jeenii irraa dhi'e furama jechaa qotte. Furamte ishiin. Ayyooree an haadha ilmaaniiti. Akka ishii sanitti akka ishii sanitti luuccee dabruun bahee kutuun naaf hin taatu ani. Ilmaan kan fudhadhee eessan seene? Eessan dhaqe ijoollee kan fudhadhee? Tanaa tokkotti isii jalatti mataa gad na qabee akkatti siirii fi bakka hin taane hunda na dhaaba. Waan biraa isinitti hin fakkaatini. Akkanaatiin isiniin ja'a. Ammaan tana mee isin yaa kabajamtoota fi hordoftoota keenya kiyyaa Mee gahee rabbi sirra haa guutuu jaadhatiiti du'aa naaf godha. Anillee jaaladhee akkatti bakka siiriitii fi bakka minaaminee fi midiriyee ishii kanallee hin deddeemu. Dirqamumaatu sin oofa malee. Dirqamuma inni kunis jaarsa. Abbaa ilmaan kiyyaati anis ilmaanii irraa qaba. Ilmaantu nu jidduu jira jechumaafin yoo kanuma fayyu yoo kanuma wayyaahu taate je'ee deddeema malee waan biraatiif miti. Mee rabbimti haa sirreessuu rabbumti waliif isin haa galchuu jaadhatiiti mee du'aa naa godhaadha isinin jaa. Takkanaati mee Ilmaa danfaa narraa bu'aa birgizeessa isaa ta'e yaadadhe. gaa maal? Maalitti? Bakka ture. Eboo ladaa na gubu jira. Na gubee. Waan na gubu jira. Akkam godhee si gubutti? Waan na gubu jira dhiiruma. Anumaa si balleessu wallaahi. Naa si balleessu. Badii biyya bira. Wallaahi badii Jaartitti biyya. nan beeytu. Badii biyya Nan biyya bara. beeytu. A'aa si nu haalmaa naa si ijoollee biyya sana. Ana guddisaatti warte. Deemee nu akkanatti laabee deemuun garte san dogoggore. Miku taan liyya keetii. Taan liyya keetii. Ganaa kalaas waan takka illee waan takka illee ganaa kalaas. Waan takka dheera. Waan takka illee ol jallee ija hin laalu. Atis dawaa kana namatti naqin dhageessemi. Dawaa akkanaati. Eewwa. Ganaa mudduuq si godha. Laa. Ati taa'uu si nan bardaati. Halaa dhiifamaa siin jeba lubbuu jennu laa. Dhiifama bara dhiifama bara dhiifama hin jenne. Eewwa. Ati amma akkana ittee tuma deebitaa bara. Tuma deebitaa bara akkana ittee deebitaa. Laa ittiin deebu kalaa ganaa. Ganaa waan takka ittiin deebu kalaa. Amma ganaa akkatti qaama Eewwa. kutee akkatti yaasisutti. Ati atummaan dubbii ittiin kaasin malee awwaan ati naan gatti kun naan gatti naman godha. Eewwa. Dubbii maaf sitti kana duraan isa kophaa nama deemtee akkatti fuuta. Kalaas awwaan ati naan godhii naan gatti gartee duran godhu. Ammoo waa'ee dawaadhaa dura lafa kaayi. Waa'ee dawaa yoo ati waa fuudhu. An amma an dalagachuu baraji. Yoo ati hudduu beeraa jala deemuun itti waa'ee dawaadhaa maaliif godha? An dalagachuu baraji. Kalaas. An kana haa waan ati naan godhii naan gatti gartee takka illee dura kutuu jee. Ni goota ammoo ani namnaa godhu. Nin godhu goma fedhe san nin godhu wallaa goma fedhe san. An dawaa san gaara natti godhin kalaas. Amma kai haa amma ol kai dafii miila kana miila na dhadhi. Miila moo miila moo amma. Na dhadhi amma dafii kai. Asitti moo. Eesti dafii dafii kai na dhadhi goo. Achitti ol gattee moo. Ni kadda achitti. Waan ati jette waan ati naa godhi naan jette siif hin godhe deemti. Duuba mee akkuma isa egaa duuba miila. Kun kanaaf jaabar gootu gaayyee maaliif? Yalla amma yalla amma mee siraa dhiqa ji'a dawwa sanatti deebisin malee halaas. Dawwa sanatti deebisin malee. Yoo ati itti deemuu baatte waan keetitti. Dafii miti bishaan oowwadha oowwu isii miti narra dhiqi. Oo usii. Ee Bitti akkatti guntamin. Oo waraabdee hundi akka isa dhaqi. Ina oogumtee moo qabbanaa? Qabbanaa. Bishaan qabbanaa dhaqa. Ol fuudhu ol fuudhu midhaan kee. Boo halaas tigii hospitaalli kee meellee moo. Oogumtee lamaan hojjette oowwadha kunoo. Dhiqee Amma kan dhufee bishaan. Wallah no. sirriitti irraa dhiqa. Inni Sirriitti qamaachaan irraa baasi. Qamaachaa jiru miila qamaachaa jiru. Osoo haga sana Kalaas inni wala kalaas inni wala. Miila tadi inni wala. Inni wala. Inni godda wala. Inni wala. Inni wala. Inni wala. Atummaan ganaa dawaa sanillee natti hin deebisini aanjee karaa jiran deemu. Sittiin deebisu daa yoo ati gadaa jala deemu baatte ammallee asimaan waan jedhamu tana. Qamaachaa sittiin irraa baasi. Inni wala sirraa dhiqee hin jiran noo. Inni sirraa dhiqee nooti. Fuuldura haasaa. Deebisi bakka fuutetti. Maal jenna haa duuba? Asuma bahatta. Eessa asumarra kaadda. Sararlee ni qaba. Isarraa maal ijoolleerraa anuu nan diqaa maal goota irraa dhiigas ijoolleerraa. Yalla hin bishaan deebisiyaa. Bishaanitti deebisa. Deebisi bakka fuutetti. Duuba miila lakkaa dhiqee bishaan illee duuba armaatti irraa duuba wallaa bishaan kanas ganna qaba kun. Natti neeyita moo lafatti neeyita? Natti neeyita moo lafatti? Lafatti na dhagaa miila isaa dhiqee miree. Wayi. Deemu deebisi. Wayi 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 hiriyaa. Ayyaa.